يا إخوة الإيمان، صح عن رسول الهدى صلى الله عليه وسلم أنه لن تزال قدم عبد يوم القيامة، hirphi gabrichaa hirphi gabrittii hin deemu fuula Rabbiitii guyyaa qiyaamaa، حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، umrii tee maaliif fitte gabricha kiyya gabrittiiti؟ وعن جسمه، qaama kee، فيما أبلاه، maalin nyaadhamee humniti tee maali؟ وعن ماله، qabeenya keetirraa، من أين اكتسب وفيما أنفقه؟ وعن علمه، beekumsa isaarraa، ماذا عمل به، maalitti dalayde waan hin si barsiise؟ صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه وأخوانه من النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، obboleeyyan Islaamaa, obboleeyyan iimaanaa, kan dhiiraa, kan dhalaa, kan xiqqaa, kan guddaadhaa، إن الوقت الذي نعيشه في هذه الدنيا، gizeen ammaan tana nuti keessa jirru tuni, jiruu duniyaa tanarratti maallaqaan illee waan arkamaatiimi ummata الإسلام، فيجب علينا أن نحافظه فيما ينفعنا في دنيانا وآخرتنا. Dirqamaa dhiiraa fi dhalaa xiqqaa guddaarra jiru tiifachuun gizee keessa jirru tana jechuudha. Waan nu fayyadu keessatti gizee teenyaa, sa'aa teenyaa, daqiiqaa teenya fixuu qabna. Waan duniyaa aakhiratti nu fayyadutti fixuu qabna. ولا نضيعه باللهو واللعب والغفلة. Hadiyyeessuu hin qabnu jechuudha. Kubbaa gool jennee ma halkan faa tattaa'aa bullee jechuudha. Sa'aa teenya gubuu hin qabnu maalaa ya'aniidhaan, sa'aan teenya gubachuu hin qabdu. Qur'aana Rabbii qara'uudhaan, zikrii godhuudhaan gubachuu qabdi. Feesbuukaa fi kanuma laaqaa buluudhaan ummatal Islaam sa'aan nuti qabnu tun gubachuu hin qabdu jechuudha. فنخسر الدنيا والآخرة. Yoo akkanatti sa'aa Rabbiin nuuf kenne gizee qabnu tana finne, duniyaa aakhiratti anis isinis ni hongoytan. أخي المسلم، أختي المسلمة، obboleeysa Islaamaa، obboleeytii Islaamaa، إن العمر الذي نعيشه في هذه الدنيا، umriin Rabbiin nuuf kenne keeysatti jiraachuu jirru jiruu duniyaa irratti، هو مزرعتان التي سنجني ثمارها في دار الآخرة. Gizee amma Rabbiin nuu kenne tana bakka keeysatti waa carraaqannu, waa dalagannu, waa keeysa facaafannu, midhaan isiidha ganda aakhiraadhatti isii nyaachuuf teenya waan asit dalaganne ummata الإسلام. فإن زرعناه خيرا وعملا صالحا، yoo waa facaafanne khayrii jiruu duniyaa tanarratti dalagaa gaarii dalagachuudhaan، جنينا السعادة والفلاح، ni milkooyna jiruu duniyaatii fi aakhiratti، وكنا مع الذين ينادى عليهم في الدار الباقية. Lallabamuuf ta'a guyyaa qiyaamaadha ganda itti hafnu sanitti: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Nyaadhaa dhugaa das haala jettaniin, jiruu duniyaa irratti waan dalagattaniif nyaadhaa dhugaa gammadaa. Kanaa ja'amuuf ta'a nama asirratti dalagatee facaafatee guyyaa san murachuu ta'a. اليوم عمل وغدا حساب. Ar'aan tana guyyaa dalagaadhaati, guyyaan boruu guyyaa xisaabaati gabricha Rabbii, gabrittii Rabbii. وإن ضيعناه، yoo hadiyyeeysine، في الغفلات وزرعنا المعاصي والمخالفات، ندمنا على ما فرطنا يوم لا ينفع الندم وتمنينا الرجوع إلى الدنيا يوم القيامة. فيا عباد الله، yoo hadiyyeeysinu taate sa'aa Rabbiin nuuf kenne غفلة daguu keeysatti waan hin taanetti hafinnu yoo taate, halkan kana guutuu feesbuukumaa kanatti hafinnu yoo taate، وزرعنا المعاصي. Dilii ka oomishannu, ka facaafannu yoo taate, khilaafa shari'aadhaa yoo ka deemnu taate, nadimnaa, sheena'uuf teenya, alaa maa farraxnaa fi yawmu laa yanfa'u nadam, guyyaa waan irraa dhibooyne tana, waan dhiifne tanaaf guyyaa sheena'uuf teenyuun dhufuu ta'a. Guyyaa sheenaan nama hin fayyanne, yaa ummata islaam. Guyyaa san guyyaa sheenoynee quba if nyaachuu teenyuu dhufuuf ta'a. Yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila, abaluu abaluu ilma abaluu osoo jaalallee godhachuu baadhee wahiin tun na mudatti, osoo karaa rasuula Rabbii, ergamaa Rabbii jala deeme wayyaa sheenaatiyya, quba if nyaachuuf teenya jechuu, guyyaa faayidaa hin qabne jechuudha. Watamannayna arrujuuca ila addunyaa yawma alqiyaama, ni gaabbina, ni hawwina deebi'uudhaaf jiruu duniyaadhatti guyyaa qiyaamaadha. Fayuqaalu lanaa, nuun jaamaa, awalam nucammirkum maa yatazakkaru fiihi man tadhakkar وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير je'amuuf ta'anuu. Kanaan guyyaa san umrii dheertuu isinii hin kennine, amat 40, amat 60, amat 70, 80, 90, 120, 120 isin hin jiraachifne jiruu duniyaadhatti, kasilaa namtichi yoo ka gorfamu taate keeysa gorfamu. Wajaa'akum nadhiir, dinniinni Rabbi irraa isinitti hin dhufne, ergaan kiyya isinitti hin dhufne. Fazuuquu, dhandhamaa, famaa lilzaalimiina min nasiir, tumsa hin qabu zaalimni irraan tana jaamuuf ta'a. Yaa ikhwata al-iimaan, yaa obboleeyyan islaamaa، إخوة الإيمان، صح عن رسول الهدى صلى الله عليه وسلم أنه قال، رسول ربي را أدون نقيس، مال جاء رسول عالما: لن تزال قدم عبد يوم القيامة، hirphi gabrichaa، hirphi gabrittii hin deemu fuula Rabbiitii guyyaa qiyaamaa، حتى يسأل عن أربع، waa afur irraa gaafatamu malee namni tokko hin sosso'u. عن عمره فيما أفناه، umrii tee maaliif fixxe, gabricha kiyya, gabrittiitiyya؟ وعن جسمه، qaama kee، فيما أبلاه، maalin nyaadhamee dhumne, humniti tee maalin dhumte؟ وعن ماله، qabeenya keetirraa، من أين اكتسب وفيما أنفقه، bakkatti fiddee fi bakkarraa fidde amma lafa kaayee hanqa jaamutti. Wallaahi, Rabbiiniin isinii kakadhaa, namni tokko dhaabbata guyyaa sanirraa hin sosso. وعن علمه، beekumsa isaarraa، ماذا عمل به، maal itti dalayde waan hin si barsiise. Hanqa waan afran kanarraa gaafatamutti ilmi namaa hundinuu, anarraa isin hundinuu, Rabbii ol ta'e fuula isaa dhaabbannee tokko tokkotti gaafatamuuf teenya jechuu, ummata الإسلام. فهذا العمر هو أعز شيء لديك يا أخي المسلم، يا أخت المسلمة. umrii Rabbiin sii kenne waan akkaan jabduudhaati, yaa muslimticha, yaa muslimtitti. فلا تضيعه ولا تفرط فيه، hin hadiyyeysinii, hin dhibaawin gaarii dalaguurra. فإن الله سبحانه وتعالى سائلك عنه، irraa si gaafachuuf ta'a guyyaa san، ومحاسبك عليه، إرى حساب مفتين. وقد جعل الله سبحانه في كل يوم وظائف لعباده، gabroottan isaatiif gizee keessa waa carraaqan sa'a sa'a godheefii jira. من وظائف طاعته، فمنها ما هو فرض كصلوات الخمس، دقيقة 10 10 jecha. أمة الإسلام، ilmi namaa kun salaata shanan Rabbiin dirqama godhe. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، waajiba gizee qabu salaanni Rabbii, ka dabarsuun hin taane, ka yoo dhukkubsatte dhukkubaaf hin dhiifamne, yoo udaan fincaan silaaqee jiraatu namni sirraa jijjiiru yoo kan jiraatu taate sirraa jijjiiran, yoo namni si bira hin jiraanne salaata san fincaanii wajjin, udaanii wajjin salaatuu qabda, dirqama Rabbii sirra kaaye. فصلاته صحيحة، salaanni sun saxiiha, itti deebi'uun hin ta'u. Ummata islaam, hogguu salaat yoo zuhurii irratti laydaan si jabeeysitee jiraatte, yoo asri sirraa kakaatu taate. Gizee asrii walirratti rakaata lama lama salaatta jechu. Salaanni waajiba gizee qabu, ummatal islaam. Kanaafuu salaanni Rabbii dhiifamuu hin qabu. Dhiirti hedduutu xaahara hin qabu. Heeydii itti jira moo dhiiratti maali, ummatal islaam? Fincaan yoo hasirra bu'u taate, fincaan akka banziilaa si qabachuuf ta'a guyyaa qiyaamaa. Dhalaan hoo maaliif salaata dhiifti? Dhiirti maa salaata dhiifti, yaa dhiiroo? Maa huwa fardun ka salawaatil khams. Salaanni shanan gizee qaba. Gizee daqiiqaa 10 10tti itti salaattan, ummata islaamaa. Wa minhaa maa huwa naafil. Sunnaadhaa jira ammaasiis. Ka nawaafilis salaat, sunnaa salaata jala deemtu jechuudha. Wazikri wa gayri zaalik. Rabbii ol tahe zakkaruu wanni biroo ni jirti. Wajacala subhaanahu lishuhuuri wadhaa'if. Ammaas baatoowwan keessaa baatiidhaaf baatii jira ka keessatti cibaadaa gootu, ka siyaam, akka soomana Ramadaanaa kanutti as deemu jiru kana, ummata islaam. والزكاة، زكان أمت خيساي. والحج، حجين أمت خيساي. ومن هذه العبادات، عبادان أما دبنتن، ما هو فرض وما هو نافل، سنة واجبة في سنة راجر. فجعل سبحانه لبعض الأوقات فضلا على بعض. Rabbiin ol tahee gizee tanaas ta walirra caalchisee jira jechu, ummata islaam. Kam fi mudaacafati alxasanaat, ka keeysatti dalagaan ati dalaydu dachaa taatu, wa ijaabati da'awaat, kadhaan ati kadhattu ka sii qeebalamtu gizee jira jechuudha. Ka ashhuri lxurm, akka baatii kabajaa qabduu jechuudha. Rajabni baatii kabajaa qabdu keeysaa takka jechuudha, ummata islaam. Ka du'aa'iin keeysa qeebalamtu, ka ashhuri lxurm, baatii kabajaa qabdu. Baatiin sadi wal jala yaatii, baatiin takka jidduu Shacbaanaatii fi Jumaadaa ka taate jechuudha. Baatii Rajabaati, baatii kabajaa qabdu. Yoo Rabbi ol ta'e kadhatte keessatti Rabbiin du'aa isiif qeebalu. Wa shahru Ramadaan, rasuula Rabbii jala deemuudhaan wajjin jechuu, ummata islaam. Nama hedduu jira baatii tana eegalarraa qabee kasoomana guutuu sooman hin jiru. Kun dhorkaadha, bidaadha. وعشر ذي الحجة، خرن ذو الحجة خربين قلته إسي خيسك كخت. والفجر وليال عشر، خرن ذو الحجاتين كخت ربين علما. وليلة القدر، هل كان درجة قبو خاماسيس. ويوم عرفة. يا ربي، عرفات ناس ندن ديس، يا ربي نجيسي نداب يا الله. ويوم الجمعة، guyyaa jumcaadha rabbiin ol ta'e keeysatti ibaadaa godhuu caalchise jechuudha. وما من موسم من هذه المواسم إلا والله فيها نفحة من نفحاته يصيب بها من يشاء بفضله ورحمته. فالسعيد من اغتنم مواسم الشهور والأيام والليالي. Aboo, namni gaariin namaa cimaan namaa jechuun nama baatii tana keeysatti, guyyaa halkan keeysatti, saa'aa keeysatti kheyrii boojihate jechuudha, ummata islaam. Namni gaariin وتقرب بها إلى الله، Rabbii ol tahe isatti kadhihaate jechuudha، بأنواع الطاعات، qaalii Rabbii godhuudhaan. فعسى أن تدركه نفحات من تلك النفحات فيسعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Yoo akkasi qaalii Rabbii ka godhu taate, milkii durii jiruu duniyaatii fi aakiratti ni milkaawa gabrichi gabrittiin jechuudha. ففي الحديث الشريف عن رسول الهدى صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس من عمل إلا ويختم عليه. Dalaguma feete dalag, irratti maatamni itti godhamu malee numa hin taane. وعن مجاهد قال: ما من يوم إلا يقول، guyyaan tokko si dhufee dabre ju'u malee hin taane. ابن آدم، guyyaa tokkana jedha: yaa ilma namaa, yaa ilma namaa، قد دخلت عليك اليوم، arra sirra seeneetiin jira. Guyyaan jummaa akkana jechu jira nuun jechu, ummata islaam. قد دخلت عليك اليوم، sirra seenee arraan tana. ولن أرجع إليك إلى يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa malee sitti hin deebu. Keeysatti yoo feetes gaarii dalagadhu, feetu sharrii dalagi, sirra sajjalamaa siin jaa jechuudha. Guyyaan hundi, guyyaan jummaa dabre dabre, guyyaa qiyaamaatii as hin deebu nutti, ummata islaam. ولن أرجع إليك، sitti hin deebu، إلى يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa malee sitti hin deebu. Maal dalagatteeti maaliin dabarsite? Maal keeysatti dalagatte, gabricha Rabbii? Fanzur maazaa ta'malu fiyya siin jaabar. Waan na keeysa dalaydu gallaalii dalagadhu siin jaabar guyyaan. فإذا قضى، guyyaan hogga aduun seente، طواه، ni maramaa، ثم يختم عليه فلا يفك، hin hiikamu. Maatamnitti godhamee siif kaayamaa، حتى يكون الله هو الذي يفك ذلك الخاتم يوم القيامة. Waan itti godhe san hanga Rabbii ol ta'e. Poostaa tokko yoo namatti ergite, maatamatti dhawanii ergan, abbichumatti ergamti saniititu irraa kaasee badee ilaala jechuu. Ummata Islaam, akkasitti ilaa guyyaa qiyaamatti banamuun hin jiru. Sharrii feetu dalagi, feetu hamtuu dalagi, khayrii dalagi, guyyuma qiyaamaa banamtee waraqaan sun hoggaa sitti as baateeti. يا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Maal kitaabni kana haqishnaa hanjamaa tapha waaniin an taphadhe hin dhiifne. Maal kitaabni kanaa yaa sheenaatiyya guyyaa san jechuuf teenya. Ummata Islaam, jechi Rabbii himamaa jira isinitti. Warratti fayyadamu yoo Rabbiin anaa fi isinis nu godhe malee. ويقول اليوم حين ينقضي، guyyaan hoggaa dhume، الحمد لله الذي أرحني، Rabbiif galanni haa ga'u, kaafuura na baafachiise، من الدنيا وأهلها، warra duniyaa kana keessa jiruu fi ahlii siitirraa ka Rabbii hafuura na baafachiise jedha guyyaanis. ولا ليلة، halkanis، إلا قالت كذلك، halkanis akkasuma jette. Nuti sharrii kan dalayna, hamtuu dalayna, gaariin teenya xiqqoodha, hamtuun teenya guddoodha, ummata Islaam. وعن الحسن رحمه الله أنه كان يقول: ليس يوم يأتي على من أيام الدنيا إلا يتكلم. Ayyaamni duniyaa kun guutuun dubbatu malee hin taane. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم وأتوب إليه، يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى. ربي قلته سداد. أمة الإسلام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. اتقوا الله تعالى. ربي خينيها صدادنو. Dura lubbuutii yaaf sodaa Rabbii dhaame, eegas isiniif hin dhaama. Rabbi haa sodaannu halkanii guyyaa keessa teenyus deemnus, nama bira jiraannus, nama biraa deemnus, Rabbii keessan sodaadhaa, ummata Islaam. ليس يوم يأتي من أيام الدنيا، ليس hin taane، يوم، guyyaa، يأتي، dhufu، من أيام الدنيا إلا يتكلم، dubbatu malee hin taane، أمة الإسلام. فيقول: يا أيها الناس، yaa ilmaan namaa، yaa ilmaan Aadam، yaa ilmaan namaa، إني يوم جديد، ani guyyaa haaraya jaabar، وإني علي ما يعمل في رقيب شهيد. رقيب شهيد ni jiran. Jarri as gubbaa tattaa'u kunoo na gubba jiran. An guyyaa haaraya, jarriniis isini katabu jiranii. Hamtuu dalayduu si kataba, gaarii dalayduu siif katabaa siin ja'a. إني لو قد غربت الشمس لم أرجع إليكم إلى يوم القيامة. Yoo aduun dhiite, an silaa halka guyyaa qiyaamatti isinittuu hin deebu. وعنه أنه قال: اليوم ضيفك، gabricha Rabbii، gabrittii Rabbii، guyyaan keeysummaa keeti. والضيف مرتحل، keeysummaan sirraa fe'attee deemti, gabricha Rabbii، gabrittii Rabbii. يحمدك أو يذمك، takki si arrabsaa, si faarsiti. Keeysummaan fuula gaarii barbaad, dalagaa gaarii waan qabdutti kennuu keeysummaan kana feete. Nyaata ati itti dheeysitee oodduun irra fuulatti gurraachomsitu irra gaariin fuula bareedaan qeebaluu feete keeysummaan. اليوم ضيفك، guyyaan keeysummaa keeti. والضيف، keeysummaan، مرتحل، sirraa fe'attee deemti. Yoo ati gaarii itti oolte si faarsiti, oo يذمك، takkaa si arrabsiti. Maali namni kanaa badaan jetti. Yoo ati fuula bareedaan gaariin qeebalte, gaarii itti dalayte, akkasi si faarsiti yookaan si arrabsiti keessummaan. Ayyuha al-ikhwatu al-muslimuun, obboleeyyan islaamaa kan dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa, inna Allaha subhaanahu amara بشغل الأوقات بذكره وطاعته. ربي قلت نو أججرا جزي ربي نو خنتنا ذكر ربي تين قرآنا نما وللتلچو ولت أرارسودان وللدرو في فونساني نياچو قبين ساني سامو رسول انتاني ذكر ربي قرودان قرآن قرؤون. Mee hanqaa asirra jirtan kana manguddoo qabbanaa taha, manguddoo oowwistuu hin tahina, nama walit diru hin tahina, nama walin nama tolchu taha, nama gaarii namaaf yaadu taha, nama gaaritti wal ajaju taha. Ummata islaam, hanqa jiruu duniyaarra jirru kana mee sharrii hamtuu haa dhiifnu. Waan sirra dalagamuu hin feene obboleessa keetti irratti hin dalagin. وقال تعالى: واذكر ربك كثيرا. ربي نولته هدو ربي ذكرا. وسبح بالعشي والإبكار، قلقلا قنم أكان قياس ربي ذكر. وقال تعالى: واذكر ربك في نفسك، لبوتي خيسته للبن تضرعا وخفية ودون الجهر من القول بالغدو والآصال. للبن سمبر باكس سوتت إفقك بربي خير جرتا إفقك بي سقلي القافته للبن سوتت ربي خير ذكري ربي غدر. ولا تكن من الغافلين، وردقت الراهن تهن. فلنتدبر إخوة الإيمان، هاقل للالو أبليا إيمانا، ولننظر بعين الناقد البصير، إجا هريبة هنكمنين تلالتون هالالي واقل للالو مال. ولنتذكر العرض يوم الفزع الأكبر بين يديه رب العالمين. ويا ربي عالم رفدا في دم guyyaa rifaatuu guddoodha kadachiin hundi samiin babbaqaquuf teessee ciccituuf teessu san, ta garaa qabdu rimee darbitu san, guyyaa rifaatuu sanii haa if dura finnee haa gallallaallu. Guyyaa rabbii caalamaa dura dhaabbannu haa if lallaallu. العليم الخبير، ربي وان كيساتي في وان شفاه بيخو خنا. ولنعلم أن الظالمين ما لهم من ولي ولا نصير. ظالمتوني تمسه هنكبا ولي هنكبا أنا أنت. يقال نجاما: هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. خني خطاب خين حقان سنر الدبتاجا. يا أمة الإسلام، اللهم يا مصلح الصالحين أصلح فساد قلوبنا. يا ربي قلبي همتو قلبي تنياتنا، يا رب همتو را خرقارت، يا رب نديبس ندن ديس يا الله. واستر في الدنيا والآخرة. يا رب دنيا آخرة نستر، أكما أسرا نستر، خدمني بيك أيرني بدي دلين خدنيا تنرى نستر أجتيس يا رب، ويا قياماتيس يا رب نقانيسن، يا رب فولا خيدرن نقانيسن، على رؤوس الخلائق جن إنس ملائكة درن نقانيسن. يا رب دنيا تنرت الله، يا رب نقانيسن، يا رب نستر أكما نسترتت، يا رب إرنو دبر، يا رب عيبي تاني إرنو دبر، يا رب دلي تاني ديفما نو قد، يا رب رحمة نوف قد، دلي تاني رحمة نو قد إرنو دبر يا أرحم الراحمين. عباد الله، وأكثروا من التوبة والاستغفار، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، وقد أمركم بذلك في محكم كتابه قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين، وعنا معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك يا رب وكتابك وسنة نبيك، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين. غير خزايا ولا مفتونين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.